Biddeen bittaa bitannee nyaachuuni jaalannees miti kiraa jiraachuuni fuudhuufis qaldii himoti bultiini kiiloon dhibba seene shunkurtiini. Harka fuunee hordoftoota OGMC Media nageenya keenya bakka jirtan maratti isin qaqqabu jecha kun qophii ayyaana Faasikaa du'aa ka'uu Gooftaa Yesuus Kiristoos sababeeffachuudhaan as istiidiyoo keessatti keessummaa takka qabadheetan jira. Keessummaan keenya guyyaa har'aa gama TikTokidhaan hordoftoota danuu kan qabu akkasumas immoo bifa baacoo gaggabaabaadhaan muuziqaa qindeessuudhaan nama isin biraan qaqqabsiisaa kan turedha. Dabalataanis immoo garee Liic Adaamaa keessattis shubbisaadha. Isin hanga xumuraa sagantaa keenyaatti nu daawwachaa nu waliin bu'aan affirraa keenya. Irra deebiidhaan hordoftoonni kiristaanaa mara baga ayyaana du'aa ka'uu Gooftaa Yesuus Kiristoos kan bara 2018tiin nagaan isin ga'e jecha ayyaanni kun kan jaalalaa, kan milkii, kan nagaa akkasiniif ta'u hawwa. Qophicha waliin ani Boontuu Dastaati. Gama ogeessaa kaameraatiin Sanyii Hirkoo nu waliin turaa turti gaarii. Ayyee baga tinsigee baga keessee baga nagaan dhufte. Baga walumaan geenye baga nagaan weeydan. Ayyee bareeda mee sooshaal miidiyaa irra waan jirtuuf likkeerree haaraa miti mee daawwattoota keenyaan wal naaf barime. Ayyaani Sisaayyaas Faadinkiin jedhama. Shawaa Bahaa Aanaa Adaamaa ganda Qilintoo muttan dhaladhee guddadhe. Akkasuma ilma baadiyyaa teechaadhaa loonan eegaa guddadhe. Yeroo kana immoo gama sooshaal miidiyaa kanaatiin dhufteeti jirta akkasumas immoo shubbisaadhaas Siisay isa kamitti fudhannure isa kam jennare Siisay TikTokera jennamu shubbisaadha jennare akka walii galaatitti lachuu artuma lamaan saayyuu lachuu artuma ani duratti shubbisan ture gama TikTokii kanatti kanan dhufes kananni akkatti beekamtii argadhes dhiyeenyuma kana. TikTokiin makanaayyuu akkaawuntuma amma ittiin hojjechaa jiru kanaayyuu waggaan guunnee gambane. Waggaa tokkoon guunnee ganaadha. Reeffa TikTokii argan baree waggaayyuun guunnee teetta gama kanaatiin otoo hin dhufiin dura otoo TikTokii kanatti hojii kana qabattee hin dhufiin akka yaada kana bifa sirba namoota bebbeekamaatiin bocceeti kanatti bifa qoosaa fakkeessitee ergaa garagaraadha kanatti dabarsitu. Kanuma hojjechuuf namni fakkeenya sii ta'e jira namni kanatu baaste siin jira akkamiin eegaluu dandeesse? Kana akkinitti eegale jalqabaa fedhii aartii kana nan qabaane ijoollummaa koorraa kaase akkuma siin jedhe baadiyyaatti horii eegaa sirbaan guddadhe yeroo sanitti bilbilli akka ammaa kana jiraachuu baatu raadiyoo irraa maaliin nageenya nan jaaladha bakka xiqqummaa kootinuu nan jaaladha iddoo cidhaa iddoo maal wanti garagaraa jiru gaafa sirbi baname maal jedhu hin taawwan nan sirba ka'ee shubbisaa maalin jedha haati tiyya duutee dhiisee akkanaan booyi na godhaa jedhee namichi. TikTokii kana akka jalqabduuf maaltu si kakaasee akkamitti dandeettii kana of keessatti argitee baasuuf dirqamte? Dandeettii kana akka carraa ta'ee hedduma shaakala kanatti guyyaa wayii ani dandeettii kana dursumaayyuu nan qaba waa jechuu kana jechuudha. Yeruma amma achitti sirba bannee shaakallu kanas oguma sirbaa wajjin sirbuu irraa jijjiireefan yaaduma jechuudha keessuma kootitti sirbaa ijoolleen yeroo safaana dhadhagaan qacarraa ta'e immoo shaayii bunnaa wayii sagantaa godhannee achumatti guyyaa wayii walaloo wayii hin dubbise akkasumatti keessuma kooti jechuudha waa'uma aartii kana osoo barreessee harkaan qabaanne keessuma kootii hin dubbise gaafas bakka hiriyoonni koos dandeettii kana harkatti arganii waan kana gama TikTokitti maaf fidduu naan jedhan gaafa isaan akkas naan jedhan shillaa jalaa ichaatuman ture irra deddeebi'anii isaan naan jennaanuman jalqabee gaafan dursa jalqabu akkasumatti sagalee duwwaadhaan hojjechaa tureeyyu. Sagalee duwwaadhaan sirba kana muuziqaa jalaa balleechuu maal hin beeku. Sagaluma duwwaadhaan osuman hojjedhu akkaawuntiin kiyya naannoo 21 akkas ga'ee na harkaa gubate. Gubannaan nan dhiise. Dhiise ennaan ammas itti deebi'ii naan jedhan ijoolleen. Deebi'ii banii hordoftoonni dura si beekan sun ammas hojii kana hoo jalqabde warri dura hojii kanaa si beekan inuma fooloo si godhu wagamuun turtuu hin banu boo jedheetuman jalaa shillaa jedhe qacarraa ta'ee bilbila siin qabu jennaan mucaan achuma keessa hariyaa kiyyaa leencoon jedhamu jira bilbila haaraa qaba bilbilli isaa immoo kwaalitii qaba waraaba bilbiluma kiyya irratti banadhu kiyyumaan fayyadamii sa'aatii barbaadde fudhattee galtee laayivii ittiin galtaa ayyee dheesaan eega jajjabina kana naa kennan jedheen bane gaafan banu bannaanis sagalee sanniin dhiiseetuman akkasumatti sirbootuma jijjiru kanaan hojjechuu jalqabe akshiinu achumaan
900 foo'ee irra geesseeyyu aakshiinuma garaagaraatiin osuma hojjedhu qacarraa ta'ee koomantii wayitan arge koomantii sagalee kee duraa saniin nu hojjedhume jedhu. Koomantii san arginaan koomantii san irratti baaseen sagalee kootiin hojjedhe muuziqaa jala galchee. Bilbila mucaatiin nan hojjedhaa shubbisa walitti nu fidaa ture achumatti hojjedhee biraa galee bilbila isaa kenneefi barii shubbisaa walitti deebine. Gaafa walitti deebinu gaafan bilbilicha irraa fuudhee akkaawuntii san jala galee ilaalu 900 sun 15,000 ga'ee eege fooloon. Guyyaa tokkichatti. Guyyaa tokkichatti viidiyoo takkaan ibsa. Viidiyoo tokkicha. Kan booda bakka gaafa viidiyoo san jala koomantii ilaalu koomantiin baay'eedha kuma oli. Gara sanatti hin deebina wadarra siin kaasa waan ta'eef taka'umsa hiriyoota keetiin dandeettii achi keessa jiru akka achirra baastu kan si taasisan kan ati manaaf kaastee sirboota baacoo fakkaatan kana qopheessitee akkasitti dhiyeessuuf salphaa miti gaafa achirratti upload gootee gadhiistu nama ilaaluuf salphaa fakkaachuu danda'a. Garuu yeedaloosaa kana sirboota namoota bebbeekaman fayyadamteeti muuziqaa isaa fayyadamaa walaloo mataa keetiin itti uumteeti yeedaloo isaaniitiin kanatti hojjettu yeroo hangamii sitti fudhata kana qopheessuuf. Hunduu dandeettii garaagaraa qaba miti namni namoonni baay'een hin barreessanii miti ani hin barreessu. Sirba amma yeroo nasii baadiyyaa deddeebi'u konkolaataa soon argadhe miilaan deemaan sirba dhaggeeffachaa deemuuf natti tola kophaa koo yoon deemu jechuudha. Nama soon argadhe biran darba yookaan duubatti hafeen kophaa koo sirba dhaggeeffachaa deema. Yeedaloo san dhaggeeffadheetuma gaafa yeedaloo sun natti tole isuma dhaggeeffachaan keessuma kootitti irraa jijjiiree gungumaatuma deema keessa kootitti. Gaafa yaadni wayii naa dhufe sirbicha san cufeen yaadicha naa dhufe san riikardii godhee teechisa. Bakka jalqaba wayii argadhee riikardii yoon godhe gaafan biyya ga'e yookaan yeroon taa'ee jiru jalqaba san irratti immoo yaada waasa waliin deemu yaada waan sanii wal fudhatu yaada dursa naa dhufte san irratti dabaleen akkasitti hojjedha. Tariitii immoo ani bifa qoosatiin nan hojjedha mitire. Amma yaada tokko hojjechuuf itti yaadee yookaan nan hojjedha jedhee yoon kophaa kootti ba'ee san hojjechuu osoo hin deemu yaadni biraa natti dhufa. Gaafa yaadni biraa natti dhufe qoosuma mitire waan san laallachaa akka gara badaatti naalaa fudhatamnetti yaadicha naa dhufe sanis immoo achumaan riikardii godhaa jechuudha. Taatii sitti dhufetti kanatti fuutee waraabdee gadhiistu jechuudha. Bakka irra caalatti kaa ittuma yaadeen beekta gaafa sirba dhaggeeffachaa deeme akka naa dhufu nan beeka. Akka naa dhufu waan nan beekuuf nan dhaggeeffachaa deema kophaa koon. San booda naaf dhufa. Tariitii immoo bifa qoosaa kanatti akkasitti sii dhufa malee amma beeksisa garaagaraa kana gaafan hojjedhu in ulfaata inni. Maaf yoo ta'e waan tokko irratti xiyyeeffata. Fakkeenyaaf waa'ee keessa sirba yoo ta'e waan si fakkaatu dirqama sirbuun qaba. Kanaafuu waan san irratti hundooftee waan isa fakkaatu hojjetta waan ta'eef in ulfaata. Garuu waan biraa yoo ta'e osoo qoosaa tokko deemu amma waa'ee dhiirotaa yoo sirbuuf deeme waa'ee shamarranii naa dhufuu danda'a. Akkaataa masii dhufeetiin yeroo akkasii keessa kanatti upload gochuu jechuudha. Hayyee bareedaadha. Kanuma faana wal qabatee egaa miidiyaa hawaasaa kanarratti baajinkee kan nama barsiisan yookiin immoo nama bohaarsanii tuman tiktookii kee ilaaluutii achumarraatii waa argee ofii qorrachaa bultee nuti uwwisaa turte harmeenii kan jedhu tokko jiraachirra. Mee isa nu yaadachiistaa egaa ergaan isaas immoo xumura irratti yeroo ati jettuu fi hingalaafi jedhee yaada mee daawwattoota keenyaaf isa yaadachiisnee waltaa deebinu. Ofii qorrachaa bultee nutti uwwisaa turte harmeen nu rukuchiisne qorraa. Abbaanis rakkoo didee nu laataa laafidee maafan dhoksa jabeenya warraa. Kan keenya carraan taree siin barsiifannaa malee jechuudha. Nu barsiifatanii warra ofii homtuun gituu kassaanii himeeffitu rakkootti gannuun dhiifatanii. Waan bareedaadha. Mee kana yeroo hojjettu maal keessa taateetidha? Ergaa akkamii qaba jettee yaaddeetidha? Kana akkinatti hojjedhe san dura kan obboleessaa hojjedheen ture beeki. Biraazariin maaf naan hojjettu anaa jedhee koomantii naa kenne. Kan obboleessaa? Waa'ee obboleessaa hojjedhe erga waa'ee obboleessaa hojjedheen booda san boodaanis maafa waa'ee maatiitti sin hojjennee yaaduma jaalala maatiidhaaf qabus nan ibsa tokkoffaa. Lammaffaa immoo anaafis fudhatama argachaa deema. Eefa waa'ee obboleessaa namoonni baay'een akkatti hojjetanii waa'ee maatii waa'ee haadhaaf abbaa gaafan hojjedhe immoo namni haadhaaf abbaa ofii jibbu hin jiru. Namoota baay'eetti ittiin hojjetaa fudhatama naa qabaatee wanti kun gaafan jedhu itti yaadetuma hojjedhe isa. Kanuma faana wal qabatee immoo kanan siif kaasuu barbaadu yeroo baay'ee taateewwan ajandaa miidiyaa ta'an irratti hojiin kee kanatti hojjettu akkasumas immoo dhimma waloominaa irratti hojjetta. Asuma irrattis immoo tokko kazateetti jirta. Amantiidhaaf maaliif wal jibbinaa yeroo isin faarfattan nuti immoo sirbinaa jedha. Mee kana nuuf jedhiiti xumura irratti nuuf kaastaa kana sotoo xiqqoo irraa naaf jette.
Maal amantaaf jecha wal maa jibbinaa yoo isi faarfattan immoo sirbinaa amantaan kan nuufaadan kan sabaa wal jibbuu maal fala qabaa akka sabaatti wal gorsuutu falaa sirbu sofiif abidda keessa galaa atis amantaa kan keetitti cimii hanguma beektu hittimii ortodoksiis yoo ta'e waaqeffataa islaamni beenteen isin aadeeffataa amantaa fi yaada maal wal qabataa hormatuu nutti taphataa. Waaw yaada bareedaadha kanatti kaastee ergaas keessatti yeroo baay'ee kana faana wal qabatee waa'ee oromummaa kanaa yeroo waa'ee amantaan kun hin ka'a yeroo baay'ee keessumattuu gaafa irreechi ka'u waa'een amantaa kanaa fi waa'een oromummaan kun hin dhufti atis immoo maaliif wanta kana jechuu maaltu si kakaase sirraa geenye wanta kana jechuu wanti na kakaase fi haaluma biyyatti jirtu kana laalee ni beeki amma gaafa laaltu namoonni baay'een amantaadhaan wal qoodaa jira. Obboleessa isaa amantii isarraa gargarii tokko caala alagaa amantaa isaa fakkaatutti irra dhiyaata namni amantaa kamitti amanu namummaa isaa laalee itti dhiyaadha namummaa isaa laalee isa jaaladha malee namni amantaa barbaadetti amanu. Garuma TikTokii keetti haa deebinuti TikTokii keerragaa viidiyoon ati jalqaba hojjettee uummata biraa qaqqabsiiste viidiyoo isa kamidha? Yoon jalqaba hojjedhe biddeen bittaa bitannee nyaachuun kan jedhu tokko. Mee nu yaadachiisimisa. Biddeen bittaa bitannee nyaachuun jaalannees miti kiraa jiraachuun fuudhuufis qaldii mootii bultiin kiiloon dhibba seenee shunkurtiin qoonqoo qabnaa kanaaf dafqinee bullaa namni agabuun jiraatu garaa qullaa qoonqoo qabnaa kanaaf girgirree bullaa. Namni agabuun jiraatu garaa qullaa barbareef shiroo maaltuun ta'e widdiidha akkam goonaree jiraachuunis giddiidha malanaa malaa karaa kamtu na baasa yookaan wadaroo bitee kan of rarraasa. Kanarraa yeroo akkasitti yaadota akkamii argatte? Wantichi waanuma hawaasa keessa jiru waan hawaasni yeroo baay'ee komatu haasa'umadha kanatti fuute mee yaada maalii argatte mee kanarraa? Sababa sirba kanaatiif sirba namaa balleessitaadhaan kan na arrabsan sirba goonni mataatti dhabee maaliif sirba kanaan qoostaa goota lubbuutti dhabee sirba kanaa sirbi kun akkamitti akka dhufe hin beektu faa jedhanii na arrabsaa turan koomantiin achi jala jiru. Akkuma durattuu siin jedhe viidiyoon kee jalqabaatis isaa koomantiin harka 90 ol arraba koomantii isaa. Garuu arrabni sun immoo ana jabeesse. Afaan TikTokiitii yeroo sanu viidiyoon vaaraalii ba'aa jedhama mitiirre viidiyoon kee vaaraalii kan bahee isa kamidha hojii kee keessaa immoo? Hojii kiyya keessaa kan sirriitti vaaraalii ba'e miliyoona 2 wayii ilaalame dhiirri surree bal'aa kan jedhu tokko. Isatti aansee immoo foolowersiin koo gaafa jalqaba kan jedhu miliyoona 1.9 ilaalame kan dhiirri surree bal'aa jedhu san caala foolowersii kanaan namni na beeka garuu sun yaa san caala laalamu malee kan namni ittiin na beeku kan foolowersii san. Foolowersii sanaatiin namoota hedduu biratti fudhatama argattee jechuudha. Nama baay'eetti ittiin hojjetes namni kamuu fooloon isaa akka guddatuuf barbaada waan ta'eef ani waa'ee foolowersii waan as sirbeef namoota baay'eetti ittiin hojjetee fudhatamaan argates isa namni isaan na bare sirriitti. Mee isa nu jettaare daawwattoota hojii eebbisiifis. Foolowersiin koo gaafa jalqabaa guyyuma guyyaa dandeema dabalaa har'a gabbuustan na jalaa biran darbinii hennaa sitti dhufe sheerkooppiliingii naa godhii takka fooloosin gubuu harkaa silaas ijaan agartaa maaf callistee dabarta fooloo godhu hasumaan na barta maal si godhee tana lafaan na marta moo hojii kootuu sinittiin tollee dhiisuu tiktookii eega diddanii amalan taane fiddanii. Asumaan ergaadha kanatti dabarsitee yaada sii kennanis akka isaan barreessanidha kanatti asirra keessee namoonni yerootti yaada jajjabina gaarii namaa kennanis jiru sooshaal miidiyaa kanarra yeroottis immoo nama haamilee namaa buusanis jiru. Atoo warra kana koomantoota kana akkamiin fudhatta? Koomantii nan dubbisa yeroo baay'ee hanga ta'e yoo hundas dubbisee fixuu baadhe san keessaa waanuma na fayyadu fudhadha waan na fayyadne immoo tuffadheen bira darba. Koomantii keessaa waan na fayyadu laalee fudheen waan na fayyadne immoo dhiisee akkasitti deema malee
dirqama yaada isaaniitiin miti kanan deemu jechaadha. Waan siif ta'u situ fudhata, waan siin taane immoo gaa biruma dabarteeti. Garuu gama keetiin waan na fayyadu na fudhadhaa, waan faayidaan qabni immoo nan dhiisaa kanatti jette. Hayyee kabajamtoota hordoftoota OGMBC Miidiyaa sagantaa ayyaana Faasikaa kan bara 2018 sababeeffachuudhaan as istiidiyoo keessatti gaa Siisaay faana turtii kan nuti taasisaa jirru ammallee qophiin keenya itti fufeeti jira. Irra deebiidhaan baga ayyaana du'aa ka'uu Gooftaa Yesuus Kiristoos kan bara 2018 nagaan geessan siin jecha ayyaanni kun kan jaalalaa, kan milkii, kan nagaa akkasiniif ta'u hawwa. Maarree ammallee turtiin keenya itti fufaa, turtii gaarii. Mee ammoo gara hojii shubbisaa keetti adeemnuuti. Ati garee Leenca Adaamaa keessatti shubbisaa turte sanaanuu maalirra jirta? Garee Leenca Adaamaa keessatti shubbisaan ture. Chuma giddugala aartii waan ofii keessatti kanan eebbifame. Isaanuma wajjiniin hojii gurguddaa hojjechaa turre. Amma garuu akka carraa ta'ee beeksisa garaagaraa kan eeffan argadhee maal jedhee yeroo dhabnaanan bakka kiyya nama buusee keessaa ba'ee garee Leencaa keessaa jechuudha. Shubbisa sana ammaaf dhaabdee jirtaa jechuudha? Amma dhaabeen jira hojjechaa hin jiru. Tiiktaakii irrattidha. Bifa baacoo fakkaatu sirboota kanaatiin kanatti qabattee dhuftee jirtu. Gara fuulduraattuu gama biraatiin dhufuuf yookiin immoo gama tiiktookiin alas qopheessuuf maal yaaddee jirta? Tariitii yoo Waaqayyo na gargaaree naaf ta'e innis waan hin oolledha. Yeroo duraa osoo beeksisa kanan jalqabin walaloo fi yeedaloos barreessaan ture. Walaloo fi yeedaloo hojjedhee kana dura nama lamaa kenna hin baane malee. Walaloo fi yeedaloon barreessitaa jechuudha. Walaloo fi yeedaloo nama lamaa kenneen jira. Hin baane garuu hojiitti jira lachuu. Sanii fi akkasis hojjedheen ture. Ofii kiyyaafis immoo walaloos yeedaloos xumuradhee nan qabu nan qaba jechuudha. Istuudiyoon galle malee tariitii yoo Waaqayyo na gargaaree kanan hojjedhu ta'e hojjechuuf yaada nan qaba. Yaada qabda jechuudha. Bifuma baacoo fakkaatu kanan jechuudha. Moo sirbuma jechuudha. Sirbuma noormaalii walaloos yeedaloos xumuradheen harkaa qaba. Ayyee bareedaadha. Nagaan kootu siin jenna. Shubbisa irraatii gara baacoorraa gara sirba qabattee ogummaa aartii kana keessa deddeebi'aadha kanatti jirtu. Nagaan kootu siin jenna. Viidiyoo kee yeroo ilaalu haalli isaa yeroo irra darbiin wantoota taateewwan ta'an hunda irrattidha. Konteentiin ati achirratti gagadhiistu kan akkamitti yaaddeeti moo tasuma moo mee kana nuuf kaasime? Wanta kanan hojjedhu ittuma yaadeetani. Tariitii wanta haala yerootii wal fakkaatu yoo ta'uu baate bakka kana ga'uu baachuu hin danda'a. Namnis akkasitti si ilaalu. Wanta uummanni jaalatu yoo hojjette fudhatama si argata siifis. Kanaafan bakka waanuma haalli yeroo irra jiru kana anaafis akka fudhatama naaf qabu beeketuma deebii immoo bakka waan namni itti yerus wanta furmaata ta'uu qabus akka furmaata ta'utti. Kanuma faana wal qabatee yerootti beeksisa garaagaraa hojjettutu jira. Yeroo hojjettu kana viidiyoo haala nama barsiisuudhaan kanatti hojjettu mee akkamiin gara beeksisaa kanatti dhufte? Gama beeksisaa kanatti anan dhufe chaalenjii wayiitu naa kennamee ture dura. Nama natti dhiyaatu namuma bakka dandeettii koo kanas naarratti argee nama natti dhiyaatu nama na beekutu chaalenjii wayii naa kenne. Ka chaalenjii sun karaa naa bane chaalenjii san hin injifanne garuu yoo injifachuu illee baadhe sababa chaalenjii san argadhee chaalenjicha san kaanii bifuma walaloo kanaan ibsadhe waasanii sababuma saniin bakka namni baay'een dandeettii kana argee beeksisa na hojjisiisuu jalqabe jechuudha. Beeksisa hojjechuu jalqabdee jechuudha. Yeroo ammaa kana immoo akkuma biyyattiittuu yerootti kooliidarri garaagaraa babbareedee magaalaan kooliidaraan babbareedee miidhagduudha. Atis immoo magaala Adaamaa yerootti ibsuu bifa baacoo fakkaatu ibsuu yaalteetu jira. Mee isa daawwattoota keenya dhaggeeffachiisnee waltaa deebina. Keellaan ganaa imaaldi hojii xumuran daandii eebbatti jiru kooliidarii. Magaalaan Adaamaa iftee hunda caaladha kan hin beekne kottuu nu barii. Hangam akka miidhagdee dhugaan ajaa'ibdee Adaamani wallaalchifattee tolchee hailuu jaldee sirriitti mimmiidhagdee magaalani wallaalchifattee jajjabaadhaa sinis hooggantoonni magaaladha wal jabeessaa sarana hojiin kun itti hafuufuu maaltuun taane maalturra teree kana caaladha. Gammanneerraa barana jijjiiramni yoo dhufu. Akkaataa bareedaatiin sammuu namaa keessatti namni irree magaalaa kana akka daawwatuuf kanatti affeerte. Dabalatas waa'ee magaalaa Adaamaa faana wal qabatee viidiyoo kabiraarree hojjettee jirta. Kutaa magaalaa humara kan Adaamaan jirtu keessa waamteerree kanatti hojjetteetu jira viidiyoo tokko. Mee kana akkamitti misooma beeksisu kana hojjechuudhaaf maaltu si kakaasee akkamitti hojjette?
kana kanaan hojjedhe koolidarii eebbisiisanii turanii beeki poostatti. Isa booda gaafa eebbaa sanis achan ture argee waan hundaa ifan argeen hojjedhe kana. Mee viidiyoo kanaanu yaada akkamii sii ka'e? Namoonni na jajjabeessus jira. Namoonni biraa immoo yaada biraatis. Horootumti duraan koomandii gaggaarii naa kennaa ture. Tarii waan biraatti fudhatanii gama siyaasatti fudhatanii. Faarsee bulaa ta'uu keessatti baay'ee si gaddee jira nama naan jedhe jira. Yeroo ati misooma kana faarsitu. Waan ani faayidaa wayyee isaanirraa barbaacha sirbee faayitti ilaalanii akkas naan jechaa. Sirriidha. Yaadonni namoonni kaasan yeroo garagarii nama kofalchiisa. Yaada bareedaadha. Meegaa gara ayyaanatti haa deemnuti. Ati Faasikaa akkamiin dabarsita? Guyyaa ayyaana kana akkamiin yaadattame? Guyyaa ayyaanaa ani ofii kiyyaa silaa addatti bultiin horanne maatii biratti dabarsa. Turas yeroo maatii bira turetti haaluma gaariidhaan maatii wajjin dabarsaa. Ammas immoo yeroo nas jiru kanatti dirqama kootti nan gala galee achitti kabajaanii ayyaana. Ayyaana maatii faana kabajaa Maatii faana kabajaa. Baay'ee bareedaadha. Mee mudannoowwan ayyaanotaa faana wal qabatee qabda? Ayyaana faana mudannoo yaadadhu hin jiru. Erga kan ayyaanaan qabaanne hojii kee kana keessatti mudannoo hin daganne si mudatee jira? Hojii kana seefa hojjechuu jalqabee mudannoo akkasii wanti na mudates hin jiru. Mudannoo tariitii mudannoo yeroo ijoollummaa tan qaba malee. Meenuu kana keessatti wanti yaadadhu jiru. Meenuu kasbee mudannoo akkamii qabda? Yeroo ijoollummaa akkuma siin jedhe loolaan eega guddadhee bitire. Maatiin keenya baay'ee nun lolu beeki. Anis akka har'aa kanaa miti yeroo sanii gadi ba'u ijoollee wal lolu malee manatti hin galu. Maatiin keenya immoo gadi ba'ee ijoollee ormaa faana wal lole taanaan balleessan kiyyas ta'u kan nama saniitis ta'u galu manatti nu mandhaanamaan. Nu jalaa fuudhan dubbii maatiin keenya. Gallee akka kana taane jennee too himanne nu jalaa fuudhan nutti deebisan manatti. Kanaaf ati sababa sanirraan kan ka'e yeroo roota eegnus sardiinni re'ee nyaatte sanaan irrukutamna gallee yookaan hin lolamna. Akka carraa ta'ee yeroo wayii bona hoolota bonaanii eegna akka sardiinni nyaanne. Akka carraa ta'ee midhaan goronjoo jedhamu wayii faca'ee naannoo tokko uummanni walii galanii facaasan. Midhaanichi gaafa xiqqoo ol guddatee jedhu raammoo wayii baasa horii ajjeesa horiin gaafa nyaate. Saniif uummanni walii galee naannoo tokko facaase bona duuba deemanii eeganii ture naannuma san irraa gad dhoowwata namni horii ofii. San keessa amma osoo naannuma sanii gara midhaanii san gorree horii irraa eegnu guyyaa sa'aatiin misaanutti ga'ee horii gara lagaa gadi qajeelchinee hoolota immoo gara manaatti galchinee qe'eetti gaaddisatti sabassabneeti midhaan nyaannee osoo horiin lagaa waliin deebiin dafnee bakka midhaanii sanitti deebina ture. Qacarraa ta'ee hoolaan tokko lama dhalee dursa takka jalaa nyaachiseen takka jalaa nyaatamte takka jalatti hafe gaafa duraa san akkasumatti na haalolanii borus nyaachis immoo ofachuudhaan jedhaniituma na haalolanii narra darban. Amma gaafa lammataa kana horiin gara lagaa deeme hoolaan ilma yoo takkitti isa fudhatee horii jala bu'e. Laga bu'e ani agarre hoolota kun qe'eetti dachaasee midhaan koo nyaadhee gaafan ba'u dhabe keessaa gaafan nabu horma faana laga butee deeme gaafan deemu maarrachaa natti dhufe ilma yoo nyaatamte jala. Karumeen dhufe san oduman deemu ijoollee wayii ilma yoo sardiidarraa buustee du'e kaa ilmayichi nyaatame garuu du'e bira ta'u. Gaafa isaan bira ta'an dhaqee amma galuufu maatiin naan lola. Lola sana sodaatte? Lola sodaadhee amma tilaata akka nyaatamte kottuun gallanaan jedhan. Sheedhee isaa wajjin deemeen gara qe'eetiin isaan ga'een gaddeebee ilma oduutu isa fuudhee galee manatti. Ishee maduute san? Maatii sodaa fuudhee galeen qe'ee godhe qe'eedha gadi xiqquma manarraa fageesseen qe'ee godheen akka isaan naan hin lolle koottaa laalaa asumatti nyaate sardiinni qe'eettiin jedhee. Sabadoo. Nattu inni akka sardiinni abaastee jechuudha laal sarana qe'umatti nyaachuu jalqabdeedhani ulee jalaa hibbee akkasitti. Ulee sodaa. Hoolaa du'aa fuudhee walatti galee. Hoolaa du'aa fiddee geessee. Kuni mudannoo ajaa'ibaati. Sabooda hin barre maatiin akkasuma nafanii. Hin barre dhiyeenya kanan itti bee erga guddadhee. Erga guddadheetti. Ajaa'iba sammuun daa'imummaa yeroo baay'ee ulee sodaaf wanta hin goone hin jiru. Mudannoo bareedaadha. Meegaa guyyaanis ayyaana waan ta'eef egaa daawwattoota keenyaatiin sirboota baacuu kee keessaatii tiktaakii keerra kan jiru kanaatis jaallattu irraatii tokko nu affeerime. Gurbaan qarshii ergifatee namarraa hargee jennaanuma jedhee wal barraa
itti kokkolfee too nyaaran takkasee torban hin guunne tabbasee isheenis miidhaguma isaa agartee bira buluu dhayxe guyyaa qabatte akkuma tasaatti daa'imti dhufee fuudhee jireenyatti fufee gaafa duraa takkan qabuuyyuu birrii fuudhee jennaa walitti guure firrii kan waggaa tokko kiraa kaffalate kanaaf teessuu qabanate. Wow, baay'ee kan namatti toludha. Galatoomii guyyaan ayyaana waan ta'eef asumaan ergaa baga keessanii namoota jechuu barbaadan carraasiif kenna. Ayyaani abalus jedhee addan baasu Oromoon martuu warri alallee keessan leertan baga ayyaana waggaatiin isin ga'e jechuun hin barbaada. Warri amantaa biraatis qabu ga'uudha waan kabajuullee baatan baga isin hin ga'e jechuun hin barbaada. Hayyee galatoomii siin jedha. Asis yeroo keerraa aarsaa gootee as istiidiyoo keessatti keessummaa kiyya ta'uu keef guddaa galatoomii akkasumas maqaa daawwattoota OGMCtiin galatoomii ulfaadhuun siin jedha. Hayyee isinis asittiin hafeeruu keessaniif guddaa galatooma. Kabajamtoota hordoftoota OGMC Miidiyaa sagantaan ayyaana Faasikaa du'aa ka'uu Gooftaa Yesuus Kiristoos sababeeffachuudhaan as istiidiyoo keessatti taasisne egaa kana fakkaata ture. Isinis irraa barachaa itti bohaaraa turtii akkasiin taasisan abdii guddaa qabna. Kanneen karaalee sooshaal miidiyaa keenyaa yuutuubii, feesbuukii, tiiktookidhaan nu daawwachaa jirtan ayyaanni kun kan jaalalaa, kan milkii, kan nagaa akkasiniif ta'u hawwa. Sagantaan har'aaf qabanne egaa kana fakkaata ture. Nagaatti nuuf tura.